isa rabbi hambise biyya irraa baasanii qabsootti akka deebu gurra isaa qabanii qasaqqasuudha. Sadiin gara kaan ixaan sitti maa dhaga ila. Yoo Jawaar faati as deebi'anii hin taaggalle sitti maa. Ummanni Oromoon socho'u. Abaddan hin amanina. Jawaar osoo gadi bahee qabsoo jalqabe Itoophiyaa guutuu sochoosa. Biheer biheera sabii biyya san keessa jiru sochoosa. Oromoo qofa sitti hin fakkaate. Istiraateejii qabsootiin jechuu. Kana osoo agarru nuti har'a jim jennee akka nama dukkana keessa taa'u footoo jaalbaate gaddi nutti dhagaame lapheen na cabde. Facebookni kun jaalbaatee bichaa ta'e. Kuni bu'aa Oromoo buusuu hin danda'u. Warri ammoo jaalbaatee ajjeese asseen yoo baqa ajjeefne. Jawaarii sitti dabaluu guyyaa eeggannachaa jirti komantee jala barreessite. Ajjeesuu danda'an ammoo ajjeesaa Jawaarii illee rakkoon qabu. Isatu iyyuu kana filate. Kanaafuu osoo hin duune namni jalqaba ofiisaatti taggaluu qaba beeta. Jaalbaateen qabsoo karaa nagaa malee jedhee mana hidhaa seenee dheengadda hidhaa baasan. Har'a ammoo hoteelaa fuudhanii rashananii sanuu iyyuu kararratti darban. Mee waastinaan ati Jawaarii qabdu maaltu jira? Warri ajjeefna jedhu akka ajjeesuu hin dandeenye ragaa qabdaati. Shakkii takka malee ajjeesan jechuudha. Biyya keessa seerri waan ati beektu biyya keessa seerri hin jiru. Dheengadda yoo argite namicha amantiidhaan rabbii rabbi arrabse. Majlisni gabba'ee seeratti himatee namni seera dhiyeessu dhabame. Achi as garagalchanii osoo uummanni musliimaa asiin kana gara ajandaa kana jijjiiruuf jaalbaatee ajjeesanii kana irratti darban. Har'a ajandaan sun jijjiirame bara. San seera dhiyeessuu diddaaf kana godhani beekta ammaati. Nama tokko ajjeesanii dubbii jijjiiran. Mootummaa kana sii galtee dubbiin. Kanaafuu iyyuu namni akka Jawaar Mohaammadii fi Baqqalaa kuni callisoon wallaahi si himaan daftara qopheeffadhu atillee kan ittiin nama du'e sajjaltu. Hayyuu Oromoo sanuu hayyuu ijoo. Baatee jechuun hin beektaa. Yoo nama Oromoo qabsoo Oromoo keessa jiru taate daftara qopheeffadhu sajjal. Ijoollee as jala deemanii Jawaar hin ajjeefna jedhan dandeettii guutuu qaban ajjeesuu danda'an. Biyya jaratu harkaa qaba. Waa'ee Oromummaan beekan, waa'ee sabboonummaan beekan, waa'ee hayyuu Oromoon beekan isaan ajjeesuu qofa. Isaan irra birrii gatiin wanni marti biyya keessa wadda deemu hin beekta. Waa bitachuu hin danda'an, meeshaan wadda deemu, lukkuun takkaattiin irra birrii 10,000, 1,000 wayii taate. Isaan waa'ee hayyuu Oromoo namni kun saba kanaaf ifaatee qaba kanarraan beekan. Mindaa isaanii birrii mootummaan irra galchuuf san qofa laalan Jawaar akka galgala du'u yoo mootummaan tisaas itti kenne maaliif ajjeefnaa iyyuu hin gaafatan. Ajjeesanii kanarratti darban. Ati ammoo daftara kee qopheeffattee ashangulliitii himimmaanii qopheeffattee poostii goota. Kanaafuu Jawaariin jaalbaateen Jawaar urgeessa hundee maal jechuudha kun? Kanaafuu iyyuu dhugaa sitti hima nama jaarsa biyyi qabdu hayyuu Oromoon qabdu Jawaaritti erga Jawaariin bakka inni jiru gurra qaabaa kaasa. Qabsootti deebisa. Sinii galee yoo san ta'uu baate falli takkallee hin jiru. Wallaahi manni kuni rafee jiru uummata rafe kana namni kaasuu danda'u isa qofa. Uummata kana kaasuuf ammoo dubbiin jaalbaatee tuni qofti bagire. Jawaar faallee yoo saba Oromootii bu'aa buufna osoo lubbuudhaan jirru akkanatti hin teennu. Uummata kana akka yoo akkanatti hin ilaalla yoo kajaanii murteessan taate as deebi'ee qabsoo jalqabu qaba Jawaar. Yoo san ta'uu baate taraa boonnaa. Taraa booyuun ammoo har'a garuu bar har'a Oromoon hundi miidiyaa kanarratti yoo ilaalte haqeessi kasheekaa. Abbaan gadaa bichaan laalle. Abbaan gadaa illee poostii godhan foto laata. Abbaan gadaa poostiin goone laata. Nam tokko naaf ne bar. Dhugala. Du'a jaalbaatee namni poostii godhin hin jiru. Sheeyin hin hafne. Qeesiin hin hafne. Hatta warri bilchiginnaa illee profaayilii irra kaatanii jiran. Eenyutu ajjeese duuba? Ka bilchiginnaa illee profaayilii kaattu. Ammoo kuna jala dhufe isa ajjeefne baga ajjeefne itti dabala Jawaariin jira. Dhufanii komantiin warreessan. Itti dabala. Maa jaalbaateen Jawaarii gadi? Jawaarii gadii miti. Saba kanaaf namni qabsaa'ee eenyuun hin caalu. Bu'aan isaa walirra jiraachuu danda'a. Garuu namni uummata isaatiif aarsaa godhee dubbuu isaa kennee qabsaa'ee jiru tokko tokkoma. Sigalte gatii kanaaf jecha Jawaar faati qabsoo deebuun furmaata ijoo jedhee filadhaan. Yoo san ta'uu baate wanni finnu takka illee hin jiru. Daftara qabxeeffannee booyuudha jechuun. Mee obboleessi keenya kun asheetu. Asheetu hin jiramu. Jira. Waa'ee kana gubbaa irratti baay'ee gaddiin irra hundi keenya boqoo keenya nu cabee akkuma yeroo Haacaaluu ajjeefataniitti hundi keenya uummanni Oromoo marti baay'ee gaddinee baay'ee bakka hamileen keenya gadi bu'eera jechuun hin danda'ama. Amma yeroo as gubbaa irratti boo'ichuun qofaan hundumti keenya akkuma dura dubbattan. Profaayilii qofarra keenye guyyaa lama guyyaa sadii afur shan boonyee bira hin tarra taana amma rakkoon dabaroo ma eeggatee kan kana caalu
in dhufama le wanti fooyya u jiru gama biraatiin baala gizee jedhamne arrabsamna garuu daraaraaf cinqiin duuti qeerra buqqa'uun uummata keenya dabalaa dhufe malee wanti fooyyee tokkollee hin jiru. Namoonni bebeekamoon akka Oromiyaattis ta'e akka federaalatti erga mootummaan badhaadhinaan goorra ba'e namoonni hedduun dhumaniiru. Guyyaa gabaabaa keessatti qulqulleessinee uummataaf beeksifna yookaan magalichaa kennina jedhu achumaan hafa. Namni dhiyaatee yeroo injiinar waa'ee abbaa'ee hojjetu sun du'ee jalqabee Hacaaluun fa'aa, abbootiin gadaa, abukaattoo eenyu Abduu Jabbaar moo Adaamatti du'e sun kun ammas beekaa keenyaa kan uummanni Oromoo irratti abdii guddaa qabu. Umurii isa guutuu kan uummata Oromootiif daraaraa dhiphachaa dabarsise. Mana hidhaatti reebichaan daraaraa hedduutti kan dabarse sana amma immoo ajjeefatan. Ammas wanti dhufu tokkollee hin jiru. Maaliif qoratamee namni ajjeese irra gahamuu dadhaba jennee yoo ilaalle qaamni ajjeese asuma fagoo miti jecha. Akkasiin gaafatiin ka'a. Qaamuma qoratu sa. Qaamni walabaa noono sun hin jiru. Namni gaafatu warra qalladu garte suni qaldiidha. Isa akkasii san irraan fadhu dhiiseeti. Hin jiru sun. Dhuguma. Inni akka uummata ittiin irraanfachiisuudhaaf finalatti wanti qoratamee irra gahamee seeratti dhiyaatamee namni daayireektilii akka sana raawwate seeratti dhiyaatee yeroo itti murtee argate tokkollee hin jiru. Uummata gowwomsuuf jecha waan fakkaatu wayii namoota wayii to'annaa jala oolchuu guyyaa muraasa booda namni tokko hin gadhiifama. Lubbuun namoota sana goodumatti badee hafa. Ammas immoo ABO bosona jiruu fi kan kara seeraatiin filannoo gubbaarratti dorgomee haqa qabeessan kara seeraatiin seera beeksisa filannoo boordii federaala gubbaarratti beekamtii argate kan socho'aa jiru warra bosona jiran meeshaadhaan. Lolaan dadhabsiifnaa warra karaa filannootiin immoo nufaana morkataa ta'anii jiran kanas immoo haala akkanaan isaan dadhabsiifnaadha jedhamee waanta raawwatamedha malee waanta biraa miti. Jawaar waa'ee Jawaar gubbaarratti homaa Jawaaran uummata Oromoo cinqee uummata Oromoo fi daraaraa uummata Oromootti dugdagateera. Fayyidaa wayii argate mootummaa faana walii galtee raawwateera natti fakkaatanan akka mataa kiyyaatti. Kana caala baay'ees dubbachuu hin danda'u dubbiinis na harkaa baddeetti galatoomii Ahimad. Ayyee. Ajaboo dubbadhume. Riyaad Bashiir dhagaama asitti. Asalaamu alaykum. Wa alaykum asalaam. Baga geessee illee asuma illee yaada bareeda kan ammoo waan hayyoota Oromoo du'u kana har'a waggaa 52 ol lakkoofsisee jira. Maaliif jaarraa 100 wayii keessa kan jirru hayyootuma Oromoo namoota Oromoof dubbatan mootummaan dhufaa dabraan nyaachaa ture ajjeesaa ture kana yoo jennu mootummaan kaleessa dabree. Oromoon akka Oromootti balaaleffataa ture. Hadda ammoo Oromoo jedhee maqaa Oromootiin hayyoota Oromoo takka takkaan nyaachaa jira. Yoo kana jedhu kun xumuraa miti. Guyyaa guyyaan dabalaa deema. Namoonni mana hidhaa keessa jiran hundi isaanii daandiin isaanii kana. Hanga Oromoon tokko taatee sagalee tokkoon gabbaatee akka hawaasaatti walii dubbachuuf walii quuqamuu hin ta'in walii quuqamuu. Hubadhu gaafa ati dhugaaf daladde hin jaalatamtu. Jawaar wanni inni jibbameef yoo jiraate waan dhugaaf dalaguufi. Warra fakkeessituu fi warra garaaf bultutu dhiibbaa Jawaar irra godhaa eeyyee Jawaar irratti horii godhee callisiisellee isaan. Jawaar filannoon isaa waggaa tokko gaafa hidhamu namni guyyaa tokko ni hidhama jedhee yaadee jira ati yaaddee jirta waan akkasii kana. Gaafa Jawaar jalqaba hidhamu biyyi sun. Hin garagaltii jedhamaa ture malee hin hidhamee hoggaa tokko mana hidhaa keessa hoggaan isaa har'a ni beektaa mi ramadaana keessa jira bara. Ramadaana kana. Kanaafu hubadhu biyya san keessatti
jawaro yo hadda due namni wan tak ko dun jur profile rakaacho cani disu heeno min wanti brown ni jiram ni jiru injuru kanafa mo jawari nista nan hayyoni oromo bakajuru wallagani horro tajuru lubbu sani bararu yo kana jedu kamane da qofa juru mitya kadirre re jurulle dandin sani kanu wanjar solintain ero lafa duftu namota sabafiyadu namota tintalli sabaqabu dandin sani kanuma sinjechu barbada onda chala galato biyada garida garu manni kenna wan kanarratti waljajjabe saojande kafalla ke yadu turba yatachu barbada ti thank you ayya galato mi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh ani yadu de kondu patte ku awai siyasa swambe ko garu namni akoromot namni tokko ayyun tokko heddunu tidaga hamanu tiwa mbeinu kesatu sin worri durawa e politika halas beitani oromo daf qabsa ha zabana jawariyo jawarinde wa heddu beitan hayyo tadudu bisa bugaru bachu wa oromo kar wajeda biya hesatti danno asti garagara fakene fannu ummata bitatirti manni kenna amma simmo motuman hayyo ta keesa ta kata ka funanu tijira jawari nimmo duga rubbachu acaalu du en addanjur saaga na tana kitta jawari tilanu hacaalu du en addanjur akkana amanna duani afa yero maqanna matolu sari tu duwayi callisu qabaatu waani sa callisi ta ka motumatu akke inni callisu akke no hollalu marfe worane gadi lakkise ta ka wodam ni ko du kubsa ta fayan qabu kalas waye isabe ka qurti dan namni jawarin akkin baka injiret ke sar ka fodatu namni ken isarati dubbi barate jawarin calisnan mu calitu filate ta kana ta wahin beine gadumma debite wont fet hasofte katuban tu qabso shanguliti te tachane tira isinimma wa qabso kana wa beitan dama ta ni jirta dubbi ullaltan kar dubbatan dabdan garu hayyun ken dumutti tira uga rubbechu isasan wanto kogoda jawarin wanta itae biyesani rabaya kumatu jetuyu qurti takabe kumannu jetu yo jawarin dubbate dura namnu hunti kae gurrisa akase takare worabesa dagete titoljet amma garu namnu challise jira hundu hayyu challise namnu yo tuwagabatu yo hayyu waydu anu mantun e miski har anne barname walutu je disabbo qabso oromo kalas disnebar namnu mantura way oromo haso bar disne bar way oromo qabso oromo malitti disan daranu manni kenna dumata fannon ga masin sente ga matan sente hatta kudan da ani da hani fita jiran jechu sama kenna biya kai satti fannon namni kenna gara dubbatun hin qab daddabani ti miti fanno yo isan dubbatu ol jedan waran ni motum ma ku fanno jidabat wallahi fanno jidabate waran motum ma na fito tijira tayyibu manni kenna akami dubbata hayyun hundi afan qabate jira kundu e bokate jira wallahi warre jirate calle sai kanarra warre du ansan wayya wallahi akkigizi acalu sai naga handu adita galagalani tar argur jattu gin amma jawari len calle sai kuninis calle sai kun ke sa galan kunni ti akafes ba kunni ti akafes ba ma fu dani mit garu safa kana mali busan ta hafte yukuna wani jira ke sa jiran wani yadini mudate umma toromo an qabso be ke ti mit gi yot hazabu wallahi wani yani sana fa fa sa qabai to ari san qaba umma toromo fa na dotu qabai baka hayu be ite si wol bi sarin batika ni wol be itani fala nda haja da calle sai na mali ti calle sai da dum bi yeda mi ragalle el man horanna biya tabra galleti ni buka da biyo ma ke sanu tuwri jiru ha do link dak kabar bal ni biya fa ni ka jirti anno on hatta da te kin dofte namni ke na du baccu ndadam ni u firra lo lu ndadam gin modum matu yu ni samke nama ke na rahaga ma titti wa hun da guwa da me sha wara ku dota takadan bizan wallahi fa non garu hidate na gasitin kin dofte halkan halkan ya abba ka wenya hun da sabu jiran hin dubbatu modum ma jaro ma wara ni modum ma jettu shi da na garga kabi jiran anuti akkam tala dei kabdal wallahi wa antu kujara ummata karan jechur motuman kun oromo office amara office sabab sab lambi kamu di sunnet ilaje mata sa ti jirata male na maf jire jirata jiru motuman mirgal man mati de motin jota ju inji wan isa fakkati mirgaki yede wojata jir dubata jir mirgisa tirat male muslima kristana pente mal yetri amantillen kenina fi motuma sabu mallen kenina fi motuma saballen qabu amantillen qabu kuni imbe hongare ni behe normal wan mata isa fe de bicha wojachu jir
mootummaa nabiyyii jechuudha. Kalaa namni kee nabiyyii lafa isaa irraa baatuuf maaltu eeggatu furmaanni isaa maal akkam ta'uu qaba ka jedhu kan hin callisinaa hanga duutanii isin keessaa baatu ofiin qabatinaa dubbadhaa baqa. Amma jawaaras yoo dhufe saniin san wanni addaan jiru kalaa pirofaayilii jijjiiruu jennee ashaangulliitiin boonnee bira taru. Garuu kana dursaatiin yoo hayyoonni kun dhumanoo nuti boru carraan keenya maal ta'a? Amuutana walitti himaa. Warri wal beektan, warri waa'ee siyaasaa beektan uummata kanarraa hin callisina. Kanuma jechuu barbaada. Kabbadee. Jira. Itti fufime. Taaptaappii godha warra jala jirtanii yaadallee sinirraa fuunaa. Taaptaapp shee olii. Amiikii yamee kan itti aanuuf kenni. Kennu envaaroomentiin sirreeffadha. Okay, seenessaa lammii. Tolee, walumaa gala isaatti obboleenyi keenya musliimaa baqattiin siin ga'e jechuun barbaada. Yaadayyoo akkuma jirrutti jirra. Yaada kanarratti kana durallee mana keessanii kanan dubbadhe waanuma biyyi keessa jiru faana wal bukkee qabsiisne waanumti karaa nagaa jedhamu kun Oromiyaa keessa biyyoota gaanfa Afrikaa kana keessa hin jiru. Kanaaf karaa nagaa kan jedhamu akka fakkeenyaatti yookaas mootummaan ofiisaa waamee gashee waraana Eertiraa irraa 1200 dhadhaa godhee kaa'ee maaltu karaa nagaa kana amanee mootummaa kana faana taa'ee mari'ata. Kanaaf qabsoon hidhannoon qofaa nu baasa gaafa jennu inni kaan gariin isin ergamtoota akkasitti isin faannoodha kan jedhutu jira. Haa ta'uuti durumaan abbaan keenya dubbatanii jiru Baqqalaan Garbaa Itoophiyaa keessa qabsoon karaa nagaa jedhamu kun gonkumaa hin jiru jedhee waan ija isaatiin argee dubbatee jira. Kana BBC'n gabaasee jira. As deebine yoo ilaallee mootummaan kun qabsoo karaa nagaatiin gaggeessaa jecha tokko lamaadhaan funaanee kan inni rashanaa jiru battee urgeessaa nama beekamaadha. Garuu ol adeeman kan arga dhageettiin isaan beekamne ijoollee ol adeemtuu hedduu kan inni fuudhee Awwaash Arbaa geessina jedhee rashane tokko lamaa miti. Ani ofii koo baatii arfan kana keessa mana hidhaa Meksikoo bakka taa'ee danda'aa ture sana argeera. Ijoollee saddeetii ol na biraa fuudhanii geessanii Awwaash Arbaa geessina jedhan amma ijoolleen kun achi buteen isaanii hin beekamu. Haa ta'u as deebine yoo ilaallee goollicha eengee karaa nagaa gale jedhanii VAT badhaasanii turtii ji'a sadii booda ilkaan irraa daaraa godhanii mana hidhaa lafa jalaatti akkan hidhamee jiru ragaan qabatama tokko tokko ni mul'isa. Yoo dhugumaan namni kunillee hin jira ta'e as baasanii dubbachuu dandeessu warri mootummaa deeggartan. Kanaaf nuti walumaa galasaatti kaleessuma yoo Oromummaaf ta'e mootummaan dhufaa darbaa keessaa hedduu isaaniitu Oromoo ture. Isaan kun Oromoodhaaf bu'aa buusan hin qabu. Oromoon kan inni qabsaa'ee murna nama dhuunfaa tokko dhiigamaa isaatiin aangootti baasee as galagalee nama haati otoo hin taane sabaaf sabni otoo walqixxummaadhaan akkuma saba Oromootti Oromiyaa keessas kan jiran Oromiyaan alas kan jiran mirga walqixxummaadhaan akka inni tiksuuf ture. Garuu as keessatti yoo fudhanne ilaallee namni kun akkuma bara mootummoota abashoota san nugusummaa warra sanii aangoo mataa isaanii malee dhimma nageenya lammiilee irraa dhimma kan hin qabne warreen akka kanaatu aangootti bahe waan ta'eef kaleessumayyuu bakka isaan itti guddatantu murteessaadha. Isaan kaleessumayyuu warra sirna TPLF keessa taa'ee uummata Oromoo kana fixaa uummata Oromoo kana duguugaa as gahee waan ta'eef achumarraa immoo kan baran kana isa abbaa isaanii dhaalan isa bakkatti baran kana har'a immoo galmaan gahatanii jiru. Waanuma baratan kana immoo dachaa meeqaan hojiirra oolchanii jiru waan ta'eef sabni Oromoo waan gochuu qabu yoo mana teessee siin duuta yoo mootummaa kanatti harka kennattee siin duuta qabsoon karaa nagaa jedhamu hin jiru waan ta'eef qabsoon hidhannoon qofa akka furmaata ta'u eenyullee gadi fageesse jabeessee hubachuu qaba. Yakkan hojjedhan qabu. Eenyu warqaa dhimmaa kiyyaan hojjetaa miti mootummaadha dhaabbataa dhuunfaa raatiin hojjedhaa miindeffamaadha. Achirratti warqaan kiyya walga ta'e kofafame akkuma kanatti hojjetaa mootummaa mana hidhaa qaallittii fudhatanii yoo ilaaltanii mana hidhaa Meksikoo fudhatanii yoo ilaaltanii araattanyaa fudhatanii yoo ilaaltanii hojjetaa mootummaa dhalootaan Oromoo ta'e bakka gurguddaarra kan jiru shakkii dhimmaa ati deeggaraa shaneedha jedhamuudhaan kan qabee mana qabamee hojiirra ariyamee mana hidhaa jiru tokko lamaa miti. Kanaaf isinitti argisiisu ani qofaan beeki kan argeeru. Anillee akkuma kanaan argiin bahee achi keessaa hojjetaa mootummaa tokko bakka guddaarraa kan qabamee jiru diinannatirra kan qabamee jiru odeeffannoo wayii tokko naa kenna. Tokko mootummaa kanaaf amanamnee hojjenna yeroo jennu mootummaan kun waan dhaloonni keenya Oromoo ta'eedhaa fi isin ergama shanii qabdu jedhee nu hidha. Erga hidhamnee immoo hojii mootummaa kana dhaabnee qe'ee keenya jiraanna gallee hojii mootummaa dhiisne yoo jenne kunoo marsaa sadaffaan mana hidhaatti deebi'ee jira. Hojii dhiiste jiraachuu hin dandeessu hojjetaa mootummaa taatee jiraachuu hin dandeessu jedhee kananatti himee jecha dhalataan Oromoo tokko. Kanaaf sadarkaa kanarra jirra biyya kana keessatti amma namaatti lakkaa'amu miti nama taanee waamamuufu
sadarka irra maqaan keenya haqame jiru jirra jechaadha. Kanaafalli jirtu Oromoon Oromiyaa keessa jirtus Oromoon Oromiyaa ala jirtus tokkummaan nu barbaachisa. Tokkummaan kan nu barbaachisu qaabsoo hidhannootti yoo amante qofa haga sanan taanetti falli tokko illee hin jirtu. Qaabsoon karaa nagaa gaggeeffamu hin jiru. Lakkii ani qaabsoo kana keessatti hirmaadhu nagaa taa'ee hin jiraadha. Gama lamaan irra bilisa taa'ee hin jiraadha yoo jette abbootii amantii masgiida keessaa fuudhameera shanamaa jira. Abbootii amantii bataskaana keessaa fuudhaniirra shanaa jiru. Abbootii amantii Pheenxee fuudhaniiti waldaa keessa baasaniirra shanaa jiru. Kan ija keessaniin argaa jirtan irra dibaa fi waliif qabuun barbaachisaa hin ta'u. Kanaaf yoo danda'ame warreen nagaatti amantan biyya gadhiisaatii kan akka jaalbattee urgeessaafaa kun biyya gadhiisaatii biyya nagaan jiru otoo baatanii jiraatan bareedaadha. Dargaggoon immoo silaas duuti siif hin oolu qabsoo hidhannootti amantee dhaqxee dirree qabsoo keessa seentee jiraachuu siif barbaachisaadha jedheen fudhadha. Naga kootti murtiin ani qabu karaa dhuunfaa koo kana fakkaatti waan adda gogore yoo jiraate nama kolchaa tursii gaarii naaf qabaadha. Kabbadee dubbadhu. Eshi galatuu mebbooko. Waan lama wal maki idi mubaarek guyyaa gammachuu dhasii guyyaa gaddaasii kuni jireenya waan ta'eef lamaanuu keessumsiisaa jirra. Bagattiin siin ga'e jenna asumaanis immoo rabbi hunduma keenyaafuu jabina nuufaa kennu jecha. Kanaasa'uun barbaadu eenyuun akka dhabne sirriitti haasofnu isa poolitikaa duubasaa jiru caalaa kan dhabne dhugaaf taanaan garaagarummaa siyaasa kamii caalaa mucaa qulqulluu dhabne turtee ijoollummaa keessattis kan inni dabarse nama hayyuudha. Dhugaan sitti himaa kilaasii hayyummaa guddaa nama baay'ee qaxalee akkamii ture seenaa isaa bal'aan durayyuu ni beekna. Har'as taanaan kan har'a Oromoon dhabe Oromoo duwwaa miti. Sabaaf sab gadi fagoodhaan namoota warra kaanillee goone haasawuun gaariidha jedheen ilaala. Garuu siyaasa kana siyaasa okkolaa siyaasa Oromoo kana yeroo hundumaa kan irraa barachuu qabna jedhee kana yaadu tokko jira. Maal seete innis boo'icha eegga ta'ee booda irratti boo'uun kuni miti. Furmaannisaa dursineeyyuu furuu kan dandeenyu jira. Ammayyuu taanaan anani furmaata jedhee yaadu. Girrigirriin hannaaf akkas wabii nama dhabsiisuuf ta'a. Kanaaf qawween Oromiyaa keessatti ta'u kamiyyuu hin barbaachisu. Noowaarii gara mariitti dhufuu qabama kan jedhutti amana. Amma qawweenii malee furmaata hin qabnu kan jedhuuf argineerra. Hamma yoonaa qabsoon Oromoo kan roga qabate kan jirma horate kan hundee qabate qabsoo tokkummaa fi qabsoo hidhannoo maleeti kan argineerra. Egga qawween